asuma jirti ijuma hirti jima anfashee fa'aayyuu jedhe. Yoo ka sodaattu taate waa sadisii jedha. Dabeessillee duula bahee jira. Goonnillee duula bahee jira. Jeddu jireessillee duula bahee jira. Dhageettu dubbitan. Goonnillee onnee qabaa keessattuu goota onnee Oromoo. Goota onnee Oromoo ta biyya Oromiyaa odoo qaltellee keessaa hin baddu. Dhaga'i. Harma aanolee yoo jettu harka aanolee yoo jettu waan duute seete. Haroo qeerroo yoo jettu kolaa qeerroo yoo jettu waan dhuman seete waan kola'an seete. Odoo kola eemaa akkanatti hora hin kolaane. Dachiin hin kolaane hin dhalte malee. Harmi murame hin hodhame malee. Harki murame hin gale malee. Yoo sodaaf ka sodaattu taate. Yoo ka sodaatti amantu taate. Duutullee jaannatan galtu. Dhageetta. Gaafa kunoo filannoo kijibaa ta'asiin duraasan filanii jedhanii dhaga'ime. Filannoo kijibaa gaafa filansani filannoo dhoysaa gaafa filansani. Oromoo amma achi korjoon tante gaadaa keessatti hin galtu biyya Oromootitti biyya Oromiyaatitti adii baatee filta malee. Sodaa eenyuutii fi korjoon manatti galti. Gaafsa waan jedhan beektaa. Warri tayyaa wajjin jirraa bar. Sodaallee homaan qabnu. Sodaattu nurra dhahe malee dabummaan qabnu. Hooggantoota argitee tama Oromoo taate. Dhaga'i. Oromoo taate haa nyaattullee homaa hin qaanoftu. Haa ijaarattullee homaa hin qaanoftu. Badiin isii kamuluu heerumte kana. Yoo Haji Waaqollee dharguu baadhee ilma argee mibba. Seenaan na bira ciisaa mibba. Hiya. Dhaga'imee waan naan jette. Gaafa homaa dadhabdee waraqaa fidanii maali ati naan jedhani. Ani abaawoodhaan jee. Abaawodha. Nama tokko na biran jiru gaafa san mana Haaji Gabii heeyyi'i gaafa gurmeessaan goobaziin amma dachiin nyaatte kun na gaafate. Ati maali jennaan an abaawodha jedheen. Abaawon nama fixaa maaliifi? Abaawo jettaashee kanaan jedhe si qofadhiisaa jira. Si jechoon barbeeyta. Dhaabayoo saniitii bar maqaa nama tokkichaati miti. Meezuwaa hin bu'iiti. Saba Oromoota gaafa dhaabni shanan addaan fottoytu gaafa gullallee bee achi jira. Farrami jennaan haga dhaabdi Oromoo shanan takka taatutti hin farramuun jedhe. Abaawoo rabar. Abaawoon dhiirsa dhiiraati dhiirsa biyyaati. Abbaa feetattiin. Ergay du'a ka sodaachuu hedduu ka ooltu qabda du'arra.
hin ooltaadu dhaga'i namni sadi duulte goonnillee duule dabeessillee duule jeddu jireessillee duule yaa rabbi jeddu jireessa kana nun godhin dabeessillee qurxii beekee ganama subiin gaara reebe hin dheessaa ban goonnillee kutatee itti seene badabboo saaqate hindu ayoo jette seenaddu abadi ila seenaan akkanatti dubbatama ilmaan warra abbaa seenaatii nuti ta waraana jalaa hin baane ta seenaan isii hin talle ta seenaan isii hin talle ta akka goobana daacii nyaataaf waccuu baratte qofa wanti waraanni lafarraa isii dhawu wanti bilisummaa dubbachuu hin dandeenye hin dheessamoo hin reeba hin dheessamoo hin reeba ta jette san itti citteen lolle itti citteen dheenne odoma isii jidduu kana deemtu xayyitiin lafaa isii fuute goobanni daacii yoo duraa nama ufseereeti waaroo uffateeti waaroo uffisaniiti nyaata nyaachisaniiti mootii jedhaniini eega harmaa fi harka muranii duyda gubatti tan caaltuu hin jirtii beeyta tana waajab goote duulleen homaayyuu miti waan godhan dhageettee oromoo duduba lukaa balbalarra ciibsanii yoo waajjira seenanii luka irratti aragatan gadi ciibsaniitiin maal sitti fakkaata kun yoo amma tana kufte lukallee qaraga inun kufnu maaliif kufne bo seenaa dabeettii naasayina seenaa dabeettii yoo mareefi maal jette reeba sirratti dhumnu hin dhumna malee moonu hin moona malee maaliif dhumna kaleen dhumne kaleenum finne kaleen saabanne akkamitti nyaatta haala dhiirti marti awwaalamtee asi saa engadda ijoollee sadii miti yata tun wallagga irraa galte tun ennu biyyoyyaalee tan maqaan iseen maqalee irraa galte sadin galle mucaa booranaa ka akkam jiru mormi isaa bultii dhiyoo keessatti kabaalee kadiidaa namni sadi ijoolleen tun biraa galteeti as jala jirti baktiiwwan waraanaa ka sodaatan yoo dhiigni ilmaan oromoo takaleetii boottaa ka akkanaa eessa jira dabummaaf callifne seetaa bar dabummaaf hin callifne hulaa irra geenne tana tanumtee tuun olaa seentuu jechaaf kana malee jechi bo namni ilma jibbu hin jira ilma bakka ga'e ka yuunivarsiitii jiru maal sitti fakkaate kana maaliif callifna kana maaliif obsina eegme waajjira reefisini dubbattan sani waajjirri duruu kana kennu daddacha jala jiru ufirratti maal laalina hin argituu kana ka jala teet hixatu sii file daragay mana gammaddu san dhageetta kanan argituu daddacha keen argituu daddacha kee kakaleen argituu daddacha ittiin mooten argituu isin siin laalle bar rabbi sii laale wirratti ol laalime rabbi sii laale kana sii laale mootummaan kenna duraanuu bakka shanii dhaddachaa oda'aa malkaa tulluu kanatti deemtee rabbiin kanatti bishaan dhuydi malkaa buutee odaa hin qabdu waa mara hin qabdu malkaa wala baafti du'aayi walii gooti akkasitti kaati
warri dhaddacha waajjira kaleessa nuti ijaarreetiin jenne akka ittiin seenne isin goote suni rabbuma tuuyyuu suuta seentanii dhaddacha keessan ka'uumaa jala dhaqaa isiniin hin jenne. Abaa'u badi sheeni tokko reef asii maal qadhe dhagahime waan rabbi siin jedhe dhageetta yaa waan rabbi jedhu dhageetta yaa waan rabbi dubbate dhageetta biyya takka ta'uufii uume takka abbaa irratti uumame tuuyyuu duutuu lafaa jiraachisa kan jedhani lafa Oromoo Oromiyaa tuuyyuu jiraachisa. Baale safuun beeyne malee diinni safuun beeyne malee kadiina nama godhu uumaa miti uumaa namaati miti kadiina nama godhu hojiidha. Namni harka muree duyda gubee harma muree kan addiina godhe booyara maali ka jetta nam abbaan fedhe yoo jiraate kadiina irraa dhalate suni yoo adda Oromoon dhugaa qaba hin miidhame wajjuma teennaa wajjumaan deemna safuu wajjanne harma murree duyda gubne harka murree kana hin deebifna hojiin teenna maan jenne akka daa'imman fixan barate dhalle. Wallaggaan dhayaa jiran ayyariin dhayaa jiran achi ayyariin dhayaa jiran achi haga fedhe dheemaarree gadhee seensisuun malee lolli nu uuma duuti nu uuma. Adda nu barsiisanii adda nu garsiisanii karaa adda nu garsiisanii lola adda nu barsiisanii dheefan beeynu harka muranii dhiiraa bar harma muranii haadha dhiiraatii bar duyda gubanii hin baannee bar abboo galgala tanatti nu nyaattu rabbi haa kaasu. Tajala deemtu kuni salphina abaa'oo jettan abaa'oon maali abaa'oon eenyu anaami simaami akkamitti waajjira hin saalfattanii jira mucaa dheengadda aanaa heexosaa hin geettu asallaan godinni arsii bakka mucaa laal biyyi irraan garagalee qeerran irraan garagalee jennaani lakkummanni narraa miidhamurra jalaa bananiitiin haseenanii jedhe badabboo hin seensiseemi bariisaa fuudhanii hidhan eessa fidan biyyaaf biyya illee nama Oromooti. Baay'ee kunoo amma dhaga'i goota rabbi haa baasu hayyuu rabbi haa tursiisu daa'imman rabbi haa biqilchu biqilaa bakka ga'u rabbi haa godhu xiyyitiin isan argin marfiin isan argin marfiin nu hin qabne dura sa'aatii 9 sa'aatii 10 waan nu godhannu beektani waan nu itti jirru beektani rabbiyo waan horte kana keessa mootummaa ima kennita namuufuu ima kennita maaf hin kennin Oromoo maal si goone safuu dalayne safuu hin beeynu harka murree hin beeynu ishi harka murree hin beeynu dubda guynee hin beeynu hin gubanne malee amma kizeen nu ga'e hin moosisasitu jedhe maalikal mulki tuutil mulka ani mootii moototaati mootummaanatu kenna abbaa ofii fedhe gadi buusa abbaa ofii fedhe ol baasa jettee sila baranne nu baasi jenneen rabbi baasir yaa rabbi nu baas isin jaaladhe ta ilaachi deemteetiin bada garaaf taatullee rizqii nama harka jirtu seeta rabbiin harka jirti nyaachisaan Allahumma salli